Qophiin tiyya qophii gaddaallee hin jaamtu, alhamdulillah rabbil aalamiin. Maaliif kanaa kanneen narraa fudhate deebii yommuu akka naa kanneen narraa fudhatetti nan dhoorkanne, bakka buutuu naa kanne. Saniifuu gaa alhamdulillah rabbil aalamiin alaa kulli shii. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Hordoftootaa fi kabajamtoota Afnaan Orooto, Afnaan Orooto barraan tana akkuma gaa beektanitti qophii addaa isiniif qabattee dhiyaattee jirti. Arraan tana gaa achaa ooltan saniin isiniif qabadhee dhiyaadhee gaafiin tiyya arraan tanaa maal jetti? Gaafiin tiyya ta arraan tanaa maal jetti yoo ka jettan taate jechuudha. Duraan dursee mee torbaan kana gaa isinirraa badeetiin jira. Torbaan kana piraankiinis gaafii fi deebiinis waa hundaanuu isinirraa badeetiin jira. Maaliif yoo ka jettan taate, akkuma beektan egaa waa'een Oroon biizii waan tahee jiruuf gaafii fi deebii isarrattiin isiniif dhiyeessee ture, footoo isaa gad lakkisee jechuudha. Inni waan biizii tahee jiruuf jecha inni gaafii fi deebii teessan irratti isiniif hirmaachuu hin dandeenye. Torbaan kana immoo insha Allah bi'idnillah gaafii fi deebii irratti isiniif hirmaataa. YNA Oro Tubis dhaqaatii subscribe, like, share godhaatii jajjabeessaa. Homa inni 100,000 inni jeessaniin gahaafin isiniin jaa, hin lallaafatinaa. Oromoon tiyya lallaafattanii jirtanii. Hayya gaa, kaan sagantaa teenyaatti achi haa deebinu. Inshaalla torbaan kana keessa ni dhufa. Torbaan kana keessa dhufee gaafii fi deebii isin gaafattan kallattiidhaan isiniif deebisaan jaa, insha Allah bi'idnillah. Egaa mee hayya, karaa sagantaa teenyaatti haa deebinu. Sagantaan teenya irraan tana maal jetti? Gaddaasi gammachuusi. Hayya gaamee, yeroo baay'ee gaafii hedduu na gaafachaa turtan, gaafii hedduu nama gaddisiistu, gaafii hedduu nama gammachiistu, maashaallaa maashaallaa, gaafii babbareedaas gaafachaa turtan. Gaafii waan bareedaa waan nu gaafachaa turtaniif jecha nutis gaafiilee teessan kallattiidhaan isiniif deebisuuf jecha hedduu takka nuuf galatoomaa isiniin jenna. Nutis asumaan isiniif galatoomnee jirra. Isinis nuuf galatoomaa isiniin jenna. Meegaa viidiyoo tana ilaa hanga dhumaatti daawwadhaa. Subscribe, like, share godhaan isiniin jaa. Arraan tana gaa ayyaan waa'ee jireenya isii keessaa isiniif qabattee dhiyaatte. Waa'een jireenya isii immoo maal ja'a? Egaa maal naan jettanii na gaafattan koomentii hedduu jalatti, haflaa Abu Afnaan naa godhe jalattis, Eid Milaada Afnaan tiyyaa jalattis, viidiyoo hedduu jalatti gaafii naa dhiyeessitanii turtan. Gaafii isaan isiniif deebisuu hin dandeenye yeroo hedduu. Maaliif waan na deddeebitanii waan heddummaattaniifin arraan tana gaafii isaan na gaafatan san yoon deebiseef hojii isiniif dhiyaadhe. Egaa siifi abbaan Afnaan takki immoo Marroo Show erga walitti dhuftan waggaa 8 jettanii, waggaa 8 guutuu immoo Afnaanuma qabdu immoo rabbiitu isinii kennin immoo isiniitu dhaluu hin feene moo daa'ima meeqa qabdan jettanii nu gaafattanii turtanii. Daa'imni teenyaa akkuma viidiyoo anaa fi Abu Afnaan gaafii deebii isiniif goone keessatti gama maxarrashaa, gama maayyii irratti isiniif himnee turre, gama dhumaati irratti jechuudha. Yoo viidiyoo san ilaa dhumaatitti hin fixin ammoo namni tokko tokko ka viidiyoo ilaa dhumaa hin finnee jira. Saniifuu gaa yeroo baay'ee komantii jalattis naaf dhiyeessitanii jirtanii. Egaa waggaa 8 guutuu Afnaanuma bicha qabdanii jettanii, waggaa 8 guutuu Afnaan bichaa hin qabu ani. Anaa fi abbaan Afnaan ammoo daa'ima biraatis ni qabna. Daa'imni teenya takkaffaa irratti ta rabbiin kennaa nu kennee eeganaa fi inni walitti dhufne waggaa 8 ammaan tana. Waggaa tokko keessatti kennaa gama isaa nuu kenne. Kennaan san maqaan isii immoo yoo baruu barbaaddan Iinaas jedhamti. Iinaas tiyya waggaa duraa irratti, amata duraa irratti jechuudha. Deeyne Iinaas rabbiin nuu kennee, alhamdulillahi rabbil aalamiin, waa hundaafuu jechuudha, galanni rabbii haa gahu. Iinaas tiyya ta shafaa rabbiin naaf haa godhu. Iinaas tiyya maashaa Allah akkuma bakka bu'aa gaa jijjiirraa afnaan naa kannee jira. Afnaan nuu kannee jira. Afnaan immoo ta diiniin guddattu ta diinii fi duniyaan guddattu ta haadhaa fi abbaa nafaatu rabbi nuuf haa godhu. Iinaas jechuudha narraa dhukkubsattee waggaa sadihii fi cinatti narraa shafii taate alhamdulillahi rabbil aalamiin duniyaa irrattis naa hannee aakhira irrattis tiyyuma achuma naa jirti jechuudha. Deebi'ee immoo rabbiin lafan nan dhiisne jijjiirraa afnaan naa hannee jechuudha alhamdulillahi rabbil aalamiin. Asumaanuu gaa waggaa 8 guutuu Ilmoo daa'ima takki immoo afnaan bichaa hin qabnu iinaas tajaamtus ni qabna footoo isii hedduu fiduu hin feene asirratti immoo xiqqoon hin fida yeroo muraasaaf waa xiqqoodhaaf laalaa asirratti akkuma agartan kanatti jechuudha maqaan isii mee tungaa eenyu fakkaatti ana fakkaatti immoo abu afnaan fakkaatti. Footoo hedduu isii fiduu hin feene footoo hedduun qaba ta Abu Afnaanii wajjin isii xiqqoo hundaan qaba alhamdulillah rabbil aalamiini achittis tiyya duniyaa irrattis naa kannee akhirattis teeti je'een irraa furate akkasii alhamdulillah rabbil aalamiin rabbi tashafaa haa godhu achittillee tana naaf haatu rabbi naaf haa godhu du'aayii naaf godha Afnaan ammoo akka rabbiin naaf guddisee ilmoo diin ilmoo Diinii fi duniyaa rabbi naaf haa ilmoo duniyaa fi aakhiraa rabbi naaf haa godhu ilmoo diiniin guddattee hafizal qur'aan akka naaf taatu du'aa'ii naaf godhaan isiniin jaa dabalatee ammoo akka insha Allah bi'idnillah marsaatti aanu irratti dhiira naaf kannuu insha Allah du'aa'ii naaf godhaan isiniin jaa waggaa duraa irratti inaas naa kannee inaas tiyyaa Opiraasoon takki immoo amaliyaa ja'an sanittiin dhale maaliif doktoortittiin yeroo dheeraadhaaf turii naan jette akka lammada opiraasoon takki immoo garaan sin baqeessine akkasittiin yeroo dheeraaf ture alhamdulillah rabbil aalamiin lammada immoo rabbiin garaan hin baqeessine alhamdulillah rabbil aalamiin akkasii akkuma laafatti wallaahiin isiniin jaa. Dhiinaa afnaan tiyya tana hedduun du'aa'ii godhadhe yaa rabbii kiyya ilmoo diin naa kanni ilmoo nan cinqine ilmoo yaa rabbii kiyya mataa illee narraan dhukkubne naa kanni jeetiin du'aa'ii godhadhe du'aa'iin gaa rabbitti yoo harka kee ol qabatte du'aa'iin tee siif qeebalamti akkasumatti maashaa Allah taa'iinaas tiyya caaltu naa kanne Ta'iinaas tiyya bakka naa buutu ta'iinaas tiyya na irraanfachiisu rabbiin naa kenna alhamdulillah rabbil aalamiini galatni ka rabbiiti jechuudha. Akkanaan isiniin jaagaa waggaa 8 guutuu rabbiin ilmoo nu dhorkanne alhamdulillah ifii daddabanii rabbiin sakkabanii jedhanii saniifuu gaa ifii daddabnee rabbii keenya wannan goonu. Waggaa 8 guutuu ilmoo malee hin jiru, daa'ima malee hin jirru. Waggaa 8 keessatti daa'ima 2 qabna jechuudha. Anaa fi abbaan Afnaanii. Sanilleen gaa yoo ka rabbiin nurraa fudhatu taate jijjiirra Afnaan nu kannee jirra maashaallaa Afnaanilleen maashaallaa maashaallaa ta guddattu rabbi naaf haa godhu ta bakka geessu isinilleen du'aa naaf godhaan isinin jaa. Egaa waan kana gabbahee na dubbisiisuu na dinqisiiseef maaliif komantii hedduu jalatti na gaafattan naaf barreessitan warreen beejii kiyya hordoftaniis waggaa 8 guutuu viidiyoo liinkii isaanii ergitanii waggaa 8 guutuu daa'ima hin qabdanii daa'ima hin deennee ammuma deessanii egaa afnaan teessan waggaa takkaa waggaa 7 guutuu lafuma teessee ja'anii na barreessaa turanii anilleen gaa hedduu maaliif waan qirna jeefin arraan tana daawwattoota kiyyaaf isiniif himuudhaaf asirratti argame jechuudha. Akkanaan isiniin jaagaa viidiyoolee adda addaa isiniif qabadhee dhiyaachuudhaaf qophii xumureetiin jira. Karaa sagantaa adda addaa irratti amata haarii irratti immoo sagantaa adda addaa sagantaa babbareedduu waan nama kofalchiisu waan koomidii diraamaa waan hundaanuu inshaallah bi'idnillah kuwaalitii addaatiin isiniif qabannee dhufuudhaaf qophii xumurree jirra. Isin ammoo ilaa hanqasiititti subscribe, like, share godhuu hin dagatinaa. Viidiyoon keenya gizee akkasitti YouTube irra gabbu'ee laalaa hanqa dhumaatiif fixadhaan isiniin jaa. Subscribe dhiyoo tana lallaaffistanii jirtanii subscribe heddummeessaa maaliif waan surprise na godhuuf deemaniif jecha waan surprise na godhuuf deemaniif jecha saniifuu gaa amata haaraa irratti 30,000. 30,000 oluu inshaallah akkaan gahu abdiin qaba inshaallah bi'idnillah. Maaliif Rabbii fi Oromoo tiyyarraayin abdii qabaan isiniin jaa. Akkanumaan isiniin jaa gaha arraan tana isinitti hin dheereessu sagantaan tiyyaa. Tagaddaatillee taatu alhamdulillahi rabbil aalamiin gadda hin ja'amtu. Maaliif yoo keettan taate shafaan bareedaadha. Shafaan shafaatal waalideen jaaniisa akkanaan isin jaa shafaan bareedduudha. Shafaa yoo qabaattee shafaa sadii yoo qabaattee jannata seenta jaanii. Alhamdulillahi rabbil aalamiin shafaan bareedduudha. Ta shafaa rabbi nuuf haa godhu. Akkana gaa qophiin tiyya qophii gaddaallee hin jaamtu alhamdulillah rabbil aalamiin. Maaliif kanaa kanneen irraa fudhate deebii yommuu akka naa kanneen irraa fudhatetti nan dhoorkanne bakka buutuu naa kanne saniifuu gaa alhamdulillah rabbil aalamiin ala kulli shii jennee galatoonfannaa isii waggaa sadihii fi cinaatitti narraa shafaa taate. Akkanaan isinin jaaga mee qophii biraatiin hanqa walitti deebinutti nu faana turaan afeerraa teenya. Sagantaa babbareedduu isiniif qabadheetin dhiyaadhaa. Qophii anaa dhufuutis inshaallah bi'idnillah ta torbee kanaa YNA Oroodha. YNA Oro subscribe fi like share godhaatii hamilee itti godhaa. Maaliif akka gaafii fi deebii teessan irratti isiniif argamu jechuudha. Akkanaan isiniin jaa sagantaan biraatis tahimuun taanes hedduu jira. Sagantaa babbareedduu gizumaan isiniif qabadhee isiniif argame sagantaa tiyya wal faanaa fi wal duraa fi wal boodaan agartaniin isiniin jaa inshaallah biidnillah. Marroo Showbiz dhaqaate subscribe like share godhaa. Afnaan Oro Tubeis akkanaan isiniin jaa subscribe likeii heddummeessaa shareis linkii fuudhaa heddummeessaa mosh viidiyoo gabbuusaa hin jenne akkanaan isin jaa YouTubera Oromoo hundaa'u subscribeii fi likeii fi shareii godhaafin isin jaa. Warreen YouTubeii hordoftan hordoftoota keenya hordoftoota kiyyaas gaafii babbareedduu qabadheefiitiin dhiyaadhuuf deemaa fi gaafiin isin gaafadhu ammoo kallattiidhaan akkanaa deebistan qophaawaan isinin jaa. Gaafiin ani isin gaafadhu gaafii addaati, gaafii babbareedduudha. Saniifuu gaa naaf qophaawaa naaf dhiyaadha. Qophii anaa dhufu daawwattoonni kiyyaas hordoftoonni kiyyaas ni seena jeetiin abdii qaba. Hordoftoonni kiyya akka gaafii anaa dhufuu nama dhiyeessutti isiniifis carraa isinii kannee isiniif dhiyeessa inshaallah bi'idnillah. Hanqa gaa qophii biraatiin walitti deebinutti nu faana turaan afeerraa teenya. Assalaamu alaikum warahmatullaahi.